Hawaasni lootee seentota garee TPLF saaxiluun naannoo isaa dammaqinaan eeggachuu cimsee akka itti fufu waamichi dhiyaateera. Turtii ji'a tokko hin caalle keessatti lammiileen fi dhalattoonni Itoophiyaa deeggarsa hidha haaromsaaf doolaara miliyoona 1.1 ol walitti qabaniiru. Pirezidaantiif ministeerri muummee Soomaaliyaa dhimma filannoo irratti wal dhabdee gidduu isaanii ture furuu fi waliigaluu beeksisaniiru. Akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qindeessine isinitti himna. Ani oduu waliin Abaaboo Maammotii turtiin keessan waliin haa ta'u. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Itiibiitti daawwannaa tasaa taasisaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed IBC'n adeemsa ijaarsa biyyaa keessatti qooda isaa akka bahu gaafatanii jiru. Hojjettoonni dhaabbatichaas ergamaa fi jijjiiramaa biyyaalessaa milkeessuu fi dammaqinaan hojjechuu akka qabanis hubachiisanii jiru. Hawaasni lootee seentota garee TPLF saaxiluun naannoo isaa dammaqinaan eeggachuu cimsee akka itti fufu waamichi dhiyaateera. Gareen TPLF magaalaa Deesseetti badii hedduu raawwachuu fi karoorfatee socho'aa jiraachuu tajaajilli kominikeeshinii mootummaa beeksiseera. Hawaasni lootee seentota garee TPLF saaxiluun naannoo isaa dammaqinaan eeggachuu cimsee akka itti fufu waamichi dhiyaachuu tajaajilli kominikeeshinii mootummaa beeksiseera. Garichi karoorri magaalaa Deessee irratti baafatee mo'atamuu isaa kan mul'isu ta'uunis himamee jira. Hawaasni gochaa badii garichaa biyya diiguuf karoorfate hubachuun shira isaa fashaleessuu akka qabus ibsamee jira. Magaalaa Deesseetti humni waraanaa hedduun jiraachuu danda'a sodaa jedhuun lootee seentonni fayyadamuun sarara ibsaa kutuun humna nageenya naannoo magaalaa Deessee jiru irratti miidhaa dinagdee fi hawaasummaa qaqqabsiisuuf socho'aa jiraachuu ragaaleen mul'isan jiraachuun himamee jira. Uummanni naannoo Amaaraa fi Itoophiyaanonni hundi karoora gareen kun miidhaa dinagdee fi hawaasummaa qaqqabsiisuuf baafatee socho'aa jiru hubachuun lootee seentota kanneen saaxiluun naannoo isaa dammaqinaan eeggachuu cimsee akka itti fufu mootummaan waamicha dhiyeessuu tajaajilli kominikeeshinii mootummaa ibseera. Gareen TPLF naannoo Amaaraatti weerara raawwateen sarbamni mirga namoomaa fi barbadaa'uun qabeenya dhaqqabuu olaanaa ta'uun hawaasni idil addunyaa rakkoo kana bal'inaan hubachuun deeggarsa barbaachisu akka taasisu waamichi dhiyaateera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Liqaal Kaffaalee jila Itoophiyaatti ambaasaaddara Ameerikaa Giitaa Paasitiin durfamuun waliin dhimma haala yeroo naannichaa irratti mari'ataniiru. Marii kanaan gareen TPLF naannichatti weerara raawwateen sarbamni mirga namoomaa fi barbadaa'uun qabeenya dhaqqabaa jiru olaanaa ta'uu Dr. Liqaal jila ambaasaaddariittiin durfamuun ibsa taasisaniiru. Hawaasni idil addunyaas rakkinicha bal'inaan hubachuun deeggarsa barbaachisu akka taasisu waamicha dhiyeessanii jiru. Ukkaamsa gareen TPLF uummata Tigraay irratti raawwataa fi gochii garaa jabina naannoo Amaaraa fi Affaaritti raawwataa jiru murnichi diina biyya ta'uu isaa qabatamaan kan mirkaneesse ta'uu paartiin badhaadhina naannoo Tigraay beeksisee jira. Itti gaafatamaan paartii badhaadhina naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Nugisee tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti uummanni Tigraay gareen TPLF ukkaamamee dhumaatii fi gidiraa olaanaaf saaxilamaa jiraachuu himanii jiru. ወጣቱም ሰርቶ እንዳይበላ ደርገጎን ሆጀተኒ ኦፊሳኒ አከን ጅራችብነ ሁምነ ሾሮር ኬሳ አቡት ሽረ ጉዳ ጣጣ ቱሬራ ፈከኛፍ የሮ ቡልቺንስ የሮ ናኖ ትግራይ ቡልቻ ቱሬቲ ሁምኒ ኩን ተታፊ ደርገጎን ሆጀተኒ አከ ኦፍ ደንዳአኒ ፊ አከ በረተኒፍ ታስፋማ ቱሬ ኢረት ደንቃታ ቱሬራ ካዮን ገሬ ከና ደርገጎተ ኤግዶታ ፊ አሽከሮተ ሳ ታሲሱዳ ኩንስ የሮ አማ ከና ቀበተማት ሙለታ ጅራ Humni abuut ammasi dogoggora isaarraa osoo hin baratin dogoggora irratti dogoggora dabalaa uumuun gocha diinummaa biyyaasaa itti fufeera kan jedhan obbo Geetaachoon uummanni Tigraay tokkummaan garee kana akka dhabamsiisu waamicha dhiyeessanii jiru.
የተለያዩ ጥፋቶች በየቦታው gareen kun yeroo ammaa kana biyyattii keessatti badiiwwan garagaraa raawwachuun biyyattiin akka hin tasgabboofne nageenya akka hin buunee fi uummanni gara misoomaa akka hin deebine akkasumas jireenya nagaa akka hin jiraanne gochuuf hojjetaa jira. Kun immoo sodaa biyyattiiti. Sodaa uummata keenyaatis. Kanaafuu dargaggoonni Tigraay dhugaa kana hubachuun murna badii kana yeroo dhumaatiif dhabamsiisuun mootummaa fi uummata biyyattii cinaa dhaabbachuun misoomaa fi ijaarsa biyyaa irratti hirmaachuu qabu. Biyyattii keessatti nagaan akka bu'uu fi abbootiin amantaa fi hordoftoonni amantaa ciminaa fi qulqullinaan waaqa kadhachuu qabu jedhanii Paatriyaarkii mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti Abuna Maatiyaas. Sinodosiin mana amantaa Ortodoksii yaa'ii waggaa bara 2014 marsaa jalqabaa ta'aa ture xumureera. Paatriyaarkiin amantaa Ortodoksii Abuna Maatiyaas xumura yaa'ichaa irratti ibsa kennaniin bakka nageenyi hin jirretti manni amantaa fi hordoftoonni amantichaa jiraachuu hin danda'anii jedhaniiru. Biyyattii keessatti nagaan akka bu'u abbootiin amantaa fi hordoftoonni amantichaa ciminaa fi qulqullinaan waaqa kadhachuu qabus jedhaniiru. Yeroo ammaa waraana biyya keenya keessa jiruun lammiileen keenya qeef qabeenya isaanii irraa buqqaanii rakkoo keessa jiru waan ta'eef deeggarsi lammiilee kanaaf kennamu cimeetti fufuu qabaas jedhaniiru. Abbootiin amantaa fakkeenyummaa fi itti gaafatamummaa olaanaan hordoftoota amantichaa qindeessuun gahee isaanii bahuu qabus jedhaniiru. ሰላም ከሌለ ሃይማኖታዊ አገልግሎትና አስተምህሮ መቆምና መቋረጡ አይቀሬ ነው። ነገኝ ዮንጅራኔ ተጃጅሊ ፊ በርኖን አመንቲ ዳባቹን ኢሳ ከነነፍነዳ ነገኝ ዮንጅራኔ አመንቶታ ፊ መነን አመንቲራ ሚዳቱጋ የሮ አማ ረኮ ነገኛ ብየ ኬኛ ረሙደቴን መና አመንታራ ሚዳን ቀቀቤራ ሚዳን ጉዳን መና አመንታ ፊ ብየራ ጋሃ ጅሩኩን akka dhaabbatuuf immoo waaqayyoon kadhachuun nurra jira. Wal waraansa kanaan lammiilee miidhamaniif hawaasa qindeessuudhaan deeggarsa qaqqabsiisuu qabna. Riformiin dinagdee biyyattii irratti xiyyeeffachuun raawwatame wabii nyaataa madaalawaa biyyattii mirkaneessuuf kan gargaarudha jedhamee jira. Dhiyeessii mootummaa fooyyessuudhaan rakkoo qaala'insa jireenyaa furuufis xiyyeeffannoon ni hojjetamas jedhamee jira. Taaddasa Tarrafaa. Dhiibbaa hedduu jala kan jiru dinagdeen Itoophiyaa suuta jireenya lammiilee biyyattii rakkoo keessa galchaa jira. Biyyattiin qabeenya humna namaa fi haala qilleensaa irra caalaa mijataa qabaattus gara hojiitti jijjiiruu dadhabuurraatiin kan ka'e jiruu fi jireenyi lammiilee sadarkaa gahuu qaburratti hin argamu. Haa ta'u garuu yeroo dhiyootii as sirna dinagdee biyyattii fooyyessuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru lammiin akka of danda'uuf bu'uurri kaa'amaa akka jiru ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbataniiru. ሰርተን ራሳችንን መመገብ ካልቻል ስንዴ እየለመን ነጻነት የሚባል ነገር የለም። hojjannee of jiraachisuu hin dandeenyu taanan qamadii kadhachaa bilisummaa kan jedhamu hin jiru. Kadhaa qamadii jalaa ba'uuf dirree fi teessuma lafaa qilleensaa mijataa qabnam. Dargaggoota hedduu hojjechuu danda'an qabnam. Kanaaf teekinooloojiin ni barbaachisam. Tiraaktarri meeshaaleen jallisii oolan ni barbaachisu. Kanaaf mootummaan hanga danda'u ni hojjetam. Lammiin hundi ammoo Itoophiyaan nyaatan akka of danda'uu qabdu amanuu qabam. Nyaataan of danda'uu lammiilee Itoophiyaa mirkaneessuudhaaf filannoon imaammataa qabamee itti deemamaa jiru oomishtummaa guddisuu yoo ta'u gabaa tasgabbeessuu fi qaala'insa gatii oomishaalee tasgabbeessuu akka ta'e ministeerri muummee Abiy Ahmed himanii ture. ያለብን ቁልፍ ችግር ኢንፍሌሽን ነው። እሱ ላይ ተረባርበን መፍትሄ ካመጣን እና እድገት ካስቀጠል Rakkoon ijoon biyyi kun qabdu qaala'insa gatiitiin isa yoo waltumsinee furmaata finnee fi guddina itti fufsiifne karoorri keenya dhugaa ni ta'a. Qaala'insi gatii lammiilee Itoophiyaa jireenya giddugaleessaa jiraatan rakkisu gatii nyaataaf baasii ta'uudha. Galii isaanii keessaa dhibbeentaa 54 hanga 60 qooda fudhata gatii nyaatam. Yoo rakkoo kana hiikne dhibbaa hanga 60 furre jechuudha. Tibbana daawwannaa kan taasisan ministeerri muummee Abiy Ahmed kaayyoon nyaataan of danda'u biyyattii milkeessuudhaaf hojiin oomishtummaa dabaluuf hojjetamaa jiru abdii namaaf kennaa jedhan. ስንዴ አይተናል፣ ቦሎቄ አይተናል፣ በቆሎ አይተናል፣ ጤፍ አይተናል፣ ባቄላ አይተናል፣ ሽንኩርት አይተናል። ይሄ ሁሉ ምርት የሚመረትበት ሀገር ለምንድነው ከተማ ላይ ደግሞ ዋጋ ውድ የሆነው? Qamadii argineerram, boloqqee, boqqoolloo, xaafii, baaqelaa fi shunkurtaas argineerra daawwannaa keenyan. Kun hundi osoo jiru maaliif gatiin qaalaa jennee yoo yaannu shunkurtaan ooyiruu irratti kiiloon tokko birrii 11dha. Finfinneetti garuu kiiloon tokko birrii 60dha. Dachaa sadiin dabalanii gurguru. Rakkoo kana furuuf hooggantoonni naannolee qonnaan bulaa fi isa bitu kallattiin wal qunnamsiisuu qabu. Oomisha isaa iddoo biraa jiru iddoo biraa geessu biyya alaattis erguudhaan qonnaan bulaanis ni fayyadamam. Gatiin qaala'es akka biyyaatti ni tasgabbaa'a. Daldala alergii guddisuudhaaf kuduraa fi muduraa baay'inaan oomishuun alatti ergu
hojii bu'aalee qonnaa sonatti dabaluun gabaa biyya keessaa fi alaatiif dhiyeessuu bu'aan isaa mul'achuu kan eegale ta'us adeemsi oomishni qonnaan bulaa biraa ka'ee fayyadamtoota biratti gahaa jiru hin sirreeffamu taanaan shamattoonni bitatanii nyaachuuf rakkoo hamaa keessaa seenaa jiru. Kana furuudhaafis Finfinneetti gabaa tasgabbeessuuf yaaliin eegalamee jira. Oomishas gatii madaalawaan dhiyeessuun kan eegalame yoo ta'u warshaan daabboos ijaaramaa jira. Magaalota biroo keessattis lammiin nyaatee akka buluuf ijaarsi warshaa ዳቦ ni babal'ataa jedhanii turan ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ቢያንስ በሚቀጥለው ዓመት እስከ 10 የሚጠጉ የዳቦ ፋብሪካዎች በዋና ዋና ከተሞች እንደ ጎንደር እንደ ሶዶ እንደ ሐዋሳ እንደ ድሬዳዋ እንደዚህ ዋና ዋና ከተሞች ላይ yoo xiqqaate bara 2014tti warshaa daabboo 10 magaalota gurguddoo keessatti ni hundeessinam kan akka Gondar, Soddoo, Hawaasa, Dirredhawaa ni ijaarram. Fakkeenyaaf Dirredhawaa fi Harar gidduutti warshaa tokko yoo dhaabne daabboo miiliyoona tokko guyyaa tokkotti yoo oomishne fedhii harka 50 guutuu ni dandeenya. Nuti Itoophiyaanonni dachee gaarii qabnam, rooba gahaa argannam, biqiltuu dhaabaa jirram, waldeeggaruun walii yaaduun jaalalli yoo itti dabalame nuti biyya biraa gargaaruu malee biyya gargaaramu ta'uu hin qabnu. Sagantaan amma fooyya'insa diinagdee biyyattiin eegalte wabii lammiilee ooyiruurraa hanga maaddii namni nyaatutti kan mirkaneessu cimsuudhaan dhiibbaa diinagdee biyyattii irratti dhufaa jiru hambisuun ni danda'ama. Turtii ji'a tokko hin caalle keessatti lammiileen fi dhalattoonni Itoophiyaa deeggarsa hidhaa haaromsaatiif doolaara miliyoona 1.1 walitti qabuu isaanii miseensi mootota Abbayyaa kan ta'e Ustaar Jamaal Bashir himee jira. Ammas deeggarsi hidhaa haaromsaaf taasifamuu cimee akka itti fufuu qabus Ustaar Jamaal Bashir gaafatanii jiru. Ababaayuu Kafanii. lammiilee fi dhalattoonni Itoophiyaa biyya alaa jiraatan ijaarsa hidha guddicha haaromsaa milkeessuuf jalqabarraa eegalee hanga ammaatti dhuunfaanis waloonis gahee isaanii baachuu irratti argamu. Ustaaz Jamaal Bashir Ameerikaa kan jiraatu yoo ta'u gabaasolee miidiyaalee biyyoota Arabaa hidhichaa ilaalchisuun afaan Arabiffaan tamsa'an gara Amaarifaatti hiikuun gahee lammummaa isaa baachaa tureera. Ustaaz Jamaal dhaabbata Badir Foundation jedhamu waliin ta'uunis sosochii hidhichaaf maallaqa walitti qabuuf taasiseen doolaara miliyoona tokko qabxii tokko walitti qabuus danda'eera. በኤምባሲው ቅጥር ግቢ ውስጥ የፍጡር ፕሮግራም ተደርጎ ነበርና በዛ ላይ ተነሳ ሙስሊሙን ህብረተሰብ እስኪ ደሞ አሳትፉ የሚል ነገር አነሱ። ሞራ ኤምባሲ keessatti sagantaa iftaarii yookaan lulluuqqii taasifnee turre. Achirratti kan kaa'ame hawaasa musliimaa sirmaachisaa kan jedhudha. Gaafa sanga 50 ture walitti qabuuf kan yaadame. Akkuma beeksifneen hawaasni bakkichatti ture tumsa olaanaa taasisuu eegale. 100 irra yoo geenyu gonkumaa hin amanne. Oggasuma guute. Oggasuma guutuu isaa 500tti ol guddisaa nuun jedhan. 500 guute. Embaasiin wal harkaa fuudhinsa taasifne. Torbee tokko booda 600 walitti qabuu dandeenye. Walumaa galatti baatii tokko gidduutti kana kan walitti qabne nama lakkoobsan 500 irraa doolaara miliyoona 1.1 kan walitti qabne. Deeggarsa hidha guddichaaf walitti qabame kana keessatti lammiileen Eertiraas gumaachuu Ustaaz Jamaal ibseera. ሰላም አስመላሽ የምትባል እህታችን ኤርትራዊት ናት። በየቀኑ በገባን ቁጥር ለማበረታቻ $1,000 ተሰጠን። ስለዚህ obboleettiin teenya Salaam Asmallaash jedhamtu lammii Eertiraati. Deeggarsa walitti qabuuf sosochii taasifnu keessatti guyyaa guyyaan doolaara 1,000 nuuf kennaa turte. Kanaafuu namni tokkichi al 30 deeggarsa taasisee jira jechuudha. Doolaara walitti qabne kana keessatti obboleessi galateeffachuu barbaadu tokkos jira. Dastaa Galaagal jedhama. Innis 300 wal dhuunfaa isaatii fi maatirraa walitti qabuun gumaacheera. Yeroo gabaabaa keessatti deeggarsi hanga kana walitti qabuu danda'uun Itoophiyaanonni yoo waltumsan waan guddaa hojjechuu akka danda'an agarsiisas jedhan Ustaaz Jamaal. የአባይ ጉዳይ ማለት ለኔ ተሐድሶ ነው። የእውነትም የፖለቲካም የሃይማኖትም የሰውነታችንም ተሐድሶ ነውና እዚህ ተሐድሶ ላይ መረባረብ አሻራ መጣል ማለት ትልቅ ነገር ነው። dhimmi hidha haaromsaa waan hundaa jijjiira jedhee yaadam. Siyaasa amantaa fi namooma keenya ni jijjiiram. Kanaaf dhimma waa hundaa jijjiiru kana irratti ashaaraa kaa'unii fi tumsuun baay'ee barbaachisa. Miira jijjiiramaa siin jedhaa jiru kanas dhandhameeram. Qeesonni kiristaanaa hedduun gahee keenya naan jedhaa turan. Warri gara biroos akkasuma. Ijaarsi hidha guddicha haaromsaa Itoophiyaa boqonnaa murteessaa irratti akka argamu kan ibsan Ustaaz Jamaal ammas Itoophiyaanonni tumsa isaanii cimsanii akka itti fufaniis gaafataniiru. Biiroon barnoota Oromiyaa barattoota mana barumsaa addaatti barachuuf galmaaniif guyyaa qormaata seensaa beeksisee jira.
Biiroon Barnoota Oromiyaa barattoota gama hundaan bilchaatoo fi dorgomaa ta'an ofii fi biyyaaf wabii ta'uu danda'an oomishuu fi xiyyeeffannootti kennee hojjechaa jira. Hojii hojjetamaa tureenis manneen barnootaa bultii addaa ijaarsisuun mooraa mijataa fi wantoota barnootaaf barbaachisan kanneen sadarkaan isaanii eeggatan guutuu barsiisota sadarkaa barnootaa digirii lammaffaa fi isaa ol qaban wal dorgomsiisee qacaruun barnoota bara kanaa eegalsiisuuf qophii hunda xumuree jira. Kanaaf barattoonni mana barumsaa bultii addaa Najjoo, Amboo, Beddellee, Nagallee, Harommayaa, Dodolaa fi mana barumsaa waldaa misooma Oromiyaa Adaamaaf Bishooftuutti barachuuf galmooftan guyyaa booruu jechuunis onkoloolessa 13 bara 2014 wiirtuuwwan qormaanni itti kennamanitti ganama sa'a tokko irratti argamuun qormaata seensaa akka fudhattaniif waamichi dhiyaateera. Godina Bunnoo Beddelleetti barattoota harka qalleeyyii 12,000 ol ta'anii fi deeggarsi meeshaalee barnootaa taasifameera. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Bunnoo Beddellee akka ta'anutti qindeessine. Godina Bunnoo Beddelleetti bara kana barattoonni harka qalleeyyiin sababa meeshaalee barnootaa dhabuutiin barnoota isaanii akka addaan hin kunneef qaamolee garaagaraa waliin qindoomuun barattoota 12,000 olii fi deeggarsi meeshaalee barnootaa taasifameera. Hooggantuun waajjira dhimma dubartootaaf daa'immanii godina Bunnoo Beddellee Badariyaa Mohaammed barattoonni deeggarsa argatan kunniin hiyyummaa keessaa bahuu fi barnoota isaanii irratti xiyyeeffachuun fuula duratti barattoota kanneen biroof wabii ta'uu qabu jedhaniiru. Akka godina Bunnoo Beddelleetti bara kana hojii tola ooltummaa hojiin hedduun hojjetameera jechuudha. Kan lakkaa'ameen dhumni kan yoo gara qarshiitti tilmaamne yoo xiqqaate gara biiliyeenaatti kan siqu hojiin gurguddaan hojjetameera jechuudha. Gara fuula duraatti anituun hin yaadda'iin utuun hin dhama'iin dabtara argadheera uffata argadheera. Kanaa booda kan hin yaaduu qabu bara 2014 waa'ee barnoota kooti. Barnoota koo qofa yaaduun qaba jedhee maatiin barataas yookiin barattoonnis akka kanatti fudhatanii barnoota isaaniitti cimuu danda'u qabu jechuudha. Itti gaafatamaan itti aanaa waajjira barnootaa godina Bunnoo Beddellee Mustafaa Jabaal guddina dinagdee akka biyyaatti eegalame milkeessuuf barnoonni bu'uura ta'uu isaatiin lammiin hundi barachuun guddina dinagdee biyyaatiif gahee isaanii bahachuu qabu jedhaniiru. Hanga ammaatti barattoota 12,000 ol deeggarsi taasifamee jira. Kunis maallaqa olaanaadha. Yuunifoormiidhaan argabee daftara argabee jechuudha. Lammiin yoo baranne bor biyya kana gaggeessuu hin danda'u. Fuudhee ikonomikaalii soosaalii hawaasummaadhaan siyaasaan dinagdeedhaan jijjiiramuu hin danda'u. Maatiin barattootaaf barattoonni deeggarsa meeshaalee barnootaa argatanis fedhii barnootaa isaan qaban galmaan gahuu fi deeggarsi isaaniif taasifame kan isaan gargaaru ta'uu himaniiru. Daftarri birrii 40 galee iskiriiptoon birrii naannoo birrii 20 galee jira. Yuunifoormii illee akkasuma naannoo 800 gara 1,000 oliiti. Nuyidhaa yaaddoo guddaa keessa jiru maatii keenya yaaddoo guddaa keessa jiru. Akkasittiin deeggarsa kana nu godhanii asitti nu waamanii gammachuu guddaan itti dhagahama. Nuti immoo adeemsa jarri nu godhan kana irratti hundaa'uudhaan xiyyeeffannoodhaan barannee boriitunus jijjiiramaan nama rakkataa biraa deeggaru ta'uu akka qabnu karoorfadha. Mucaa tokkittii kanan qabu waan ittiin tamaasisu dhabe daftarii waan ittiin bituun dhabe mootummaa kana hiyyeessaa baasee ilmoo hiyyeessaatii baasee haa dhaabatu mootummaan dhugaadha. Isin immoo warri nu dubbattanii ummata kana dubbattanii hiyyeessaa dubbattanii isin dhaabu. Gargaartee fooyyooftee barattee qabxii bagaashaayyuu fiddee biyya ishii gammachiiftee si warra gargaarsa godhee bara immoo baay'ee mooraalii keessa silaa guddisuu qabu. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Bunnoo Beddelleeti. Muuxannoo hojii qamadii jallisiitiin oomishuu bara darbee argataniin fayyadamuun bara kana oomisha qamadii fooyya'aa argachuuf hojjetaa akka jiran godina Jimmaatti qonnaan bultoonni aanaa geeraa himanii jiru. Barana godinichatti karoorri qamadii jallisiidhaan oomishuuf qabames hojiitti galamaa jiraas jedhamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Jimmaa Teediroos Tolaatu dhiyeessa. Muuxannoo hojii qamadii jallisiin oomishuu bara darbe godina Jimmaatti eegalameen lafti hektaarri 30 oomisha qamadiitiin misoomuun baranas muuxannoo bara darbe argametti fayyadamuudhaan bal'inaan hojjechuudhaaf karoorfamee hojiin eegalameera. Godinichatti qonnaan bultootni aanaa geeraa qamadii jallisiidhaan oomishaatii jiran akka jiranitti muuxannoo bara darbe argatanitti fayyadamuun oomishtummaa isaanii guddisuudhaaf cimanii akka hojjetaa jiran ibsaniiru. Kanaan dura akkuma jennu gurraan dhageettiidhumaan kaane kun akkuma carraa reefii nu ga'uunsa. Akka nu ga'ettis immoo itti gammannee dhumanus akkuma dhufeen akka dhageenyatti itti gammannee fudhanneerra hin abdannaa hin arganne jennee dhuma abdiidhaan itti kaane ammaan booda kutannee ol kaaneerra jechuudha. Haala boonsaa haala nama kakaasuun hojii isaa eegallee jirra. Kanaafuu waggaa darbee naannoo suphee jedhamu
akkuma isaan dura kaasanii jiranu jallisiidhaan hojjetame achitti muuxannoo argine otuu fakkeenyaaf achitti ilaallu hadhammoo dhufee as nu ga'uusaa baay'ee nama dinqa jechuudha. Itti gammanna uummannis haala kanaan bahee lafa kanas haala kanatti qonnaan bulaan keenya walumaan qonnee haala jiruun hundumaan kanarra ga'uun keenya baay'ee gammachuu guddaa namatti dhaga'ama. Hojjettoonni qonnaa deeggarsi jarri nu kennaa jiran deeggarsa gaarii guyyaa guyyaarraa aduudhaan jedhanu rooban jedhanu sa'aatiidhaan irra deemanii qonnaa attamitti qotaa jirtan attamitti bulleessaa jirtan dugoosaa attamitti caccabsaa jirtan qamadiin booda deebi'ee hin qoonfaramu yoo amma qoonfarame malee jedhanii gargaarsa gaarii nuu kennaa oolaa jiranii jarrinis. Bara kanas kilaasteraan oomishuun callaa fooyya'aa argachuudhaaf akka abdatan qonnaan bultootni kunniin dubbataniiru. Amma naannoo waggaa kanaan asitti immoo akka dhageenyu akka arginettis qonnaan bulaan tokko jallisiidhaan waan inni fayyadames argineerraa muuxannoo jararraa fudhanneeti amma kaka'umsaan kaanee akka gaariitti hojjetnee argataarra jechuudha. Hektaara tokkorraa akki karoora keenya akki nuti qophoofnee jirru amma kumtaalaa 40-50 argannaa isa jennu abdannee jirras hojjetaa jirras. Bulchaan aanaa Geeraa obbo Xaahiir Abbaa Firaa akka jedhanitti immoo qonnaan bultoonni aanichaa muuxannoo argatanitti fayyadamuun bara kanas oomisha guddaa argachuudhaaf hojjetaatii akka jiran himan. Muuxannoo fi milkaa'ina bara darbeerraa ka'uudhaan bara kana hektaara 2,300 ganda 24 keessatti kilaastera 125 sochii bal'aa jalqabnee jirra waan ta'eef akka waliigalaatti gandoonni hundinuu qophii gahaa godhanii jiru. Geggeessaa fi ogeessi waliin qindaa'ee sochii bal'aa geggeessaa jira waan ta'eef kan akka waan gaarii tokkotti qabannee jirra. Itti gaafatamaan waajjira qonnaaf qabeenya uumamaatii fi misooma bunaa godinichaa obbo Eeliyaas Indiriis akka jedhanitti bara kana godinichatti lafni hektaarri 40 qamadii jallisiin oomishuudhaaf kan karoorfame ta'uu ibsanii hojii qonna bara kanaatiifis galteen oomisha qonnaa barbaachisu hundi qophaa'uusaa dubbataniiru. Kana hojiitti galuudhaaf qophii dursaa xumurreerra leenjii adda addaa kennineerra leenjii sadarkaa ogeessaarraa kaasee hanga qonnaan bulaatti hanga sadarkaa gandaatti gadi buunee leenjii kennineerra leenjii fudhate sanarratti hundaa'ee qonnaan bulaan akkaataa argaa jirru kanaan ogummaadhaanis teeknikaanis maaliinis of danda'e akka inni hojjetu gochuudhaaf yaaliin godhame jira. Hojiin amma guyyaa har'aa akka godina Jimmaatti torban facaasaa qamadii jennee ammarraa kaanee labsineerra aanaalee qabna aanaalee hunda aanaa 20 irratti hojiin kun akka hojjetamu itti galameera. Kanaaf akka waliigalaatti oomishaaf oomishtummaa keenya guddisuu midhaan nyaataatiin qonnaan bulaan keenya akka of danda'u gochuu keessatti hojiin har'a hojjetamaa jiru hojiin bara kana hojjetamaa jiru hojii baay'ee milkaa'aa ta'uu akka qabu qophii dursaa haala gaariidhaan kan xumurree boqonnaa raawwiitti kan galle ta'uu isaati jechuudha. Gabaasni kun kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Jimmaati. Miidiyaaleen addunyaa Itoophiyaa ilaalchisuun dhimmoota garaagaraa irratti xiyyeeffachuun gabaasaadha kan isaan turani. Dhimmoota kanneen keessaa caalmaatti dhimmi olaantummaa seeraa kabachiisuu akkasumallee dhiibbaa fi qoqqobbii biyyoota alaa fi kanneen biroo bal'inaan gabaafamaati kan isaan turani. Dabalataa nutti himuuf immoo Teediroos Tolaa istiidiyootti argameeti kan inni jiru. Teediroos akkam ooltu? Ayyaabaa bakka. Keessumaa xiyyeeffannoon miidiyaalee addunyaa Itoophiyaa ilaalchisee gabaabsitee daawwattoota keenya biratu geesse. Dhimmoonni ijootti bakka kana kaan keessumaa miidiyaalee gurguddoo kan dhaggeeffatamuu fi caalatti daawwataman jennee filanne keessaa tibba kana haleellaan xiyyaaraa raayyaan ittisa biyyaa magaalaa Maqalee irratti fudhatee wal qabate dhimmoonni hedduun kaaniiru. Sanaan alatti immoo qoqqobbii fi agaammii qoqqobbii gamtaan Awurooppaatii fi dhaabbileen biyyoonni warra lixaa mootummaa Itoophiyaa irratti geechisuudhaaf yaalan dhimmoota miidiyaa baay'eedhaan kaafamanidha. Dhimmootni biroos jiru egaan akka waliigalaatti egaan keessumaa BBC Aljeeziraa tibba kana kan irra deddeebiidhaan kaasan keessaa keessumaa yaalii qoqqobbii gamtaan Awurooppaa yookaan paarlaamaan gamtaa Awurooppaa yeroo darbee torban dabre keessa wixinee yaada murtoo kan riizooluushinii qoqqobbii kaa'uudhaaf dhiyeesse miseensonni biyyoota miseensota gamtichaa raggaasanii turanii saniin boodattis egaan tibba kanas torbee darbees walgahii idilee taa'een wixineen yaada qoqqobbii kuni qoqqobbii dinagdee fi qoqqobbiiwwan wal fakkaataa dhiibbaa mootummaa Itoophiyaatirraan gahuudhaaf kan yaadaman akkasuma immoo mootummaan Itoophiyaa itti yaadetu nageenya kaaba biyyattii yookaan immoo rakkoon nageenyaa kaaba Itoophiyaatti Maqaleetti finciltoota irraan dhiibbaa geessisaa jira kan isaan jedhan jechuudha. Caalmatti biyyoonni baay'een miseensa gamtichaa ta'an kan itti amanan ta'uu isaati jechuudha.
wixineen qoqqobbii kuni kan dhiyaateetu biyyoota miseensotaatiin egaa irratti mari'atamee booda walii galtee maleedha kan xumurame. Egaan akkaataa fedhii gamtichaatii fi biyyoota warra lixaa baay'ee isaaniitiin hundumtiin deeggaranii sanaanis bittinnaa'u kan danda'e jechuudha. Egaan wixinee kana dhiyeessanii tokko qoqqobbii dabarsuuf yaaluunis maaliif kan jedhu dhimma ijoo ka'uu qabudha. Deeggarsi namoomaa gufateera. Kaaba Itoophiyaatti gaagaamni namootaa dhiyeessiin nyaataa boba'aa akkasuma qoricha wal qabatee dhimmoonni barbaachisaan iddoo sana dhaqqabuu qaban waan hin qaqqabneef mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisuu qabna jedhaniiti biyyoonni kunniin kan qoqqobbii kana kaa'uudhaaf yaadanii haa ta'uutii hin milkoofne. Garuu dhimmoonni asirratti ilaalamuu qaban filannoon nagaa buusuudhaaf filannoon jiru dhuguma kan isaan dhiyeessan kana dhugaan jiru hubatamee mootummaan biyyoolessaa mootummaan federaalaa rakkoo kana keessaa harka qaba. Hagam nageenyi deeggarsi namoomaa akka qaqqabuuf dhugumatti kan carraaqqii mataa isaa hin goone nageenya akka boora'uuf gaheen mootummaa federaalaa guddaadha kan jedhu ilaalamuu qaba. Egaan bittinnaa'ee jira jechuudha. Wixineen labsii biyyoonni gamtaa Awurooppaa paarlaamaan gamtaa Awurooppaa torbee darbee dhiyeesse. Kanas miidiyaaleen biyya keenyaa dabalatee miidiyaaleen baay'een gabaasaniiti jiru. Dhimmi ittaanu egaan bal'inaan guyyoota sadan arfan darba akka ka'aatii kan turan miidiyaaleen akka Aljeeziraa, CGTN, AFP fa'aa kaasaa kan turan haleellaa xiyyaaraa Maqaleetti qaqqabeen mootummaan raayyaan ittisa biyyaa qaqqabsiiseen wal qabateeti. Kanas har'as yeroo arfaffaadhaaf haleellaan xiyyaaraa raawwatamuu isaa gabaasamee jira jechuudha. Haleellaan xiyyaaraa kun garuu raayyaan ittisa biyyaa akka kaa'utti iddoowwan gareen TPLF itti mandheeffatee kuusaawwan waraanaasaa iddoo shaakallii fi leenjii waraanaa gareen fincilaa kun itti taasisuu irrattidha kan haleellaan raawwatame. Kanas ministeerri tajaajilli koominikeeshinii biyyoolessaa Dooktar Laggasa Tulluu wabeeffachuudhaan AFP faan gabaasanii jiru. Haa ta'utii TPLF immoo gama isaatiin gareen fincilaa kun gama dubbii himaa isaatiin lammoota nagaa irratti kan akeekkateedha. Bakka leenjii otoo hin taane balaa miidhaan inni geessises miidiyaalee adda addaatiin namni madaa'uun sun guyyaa kalee gaddaa kaafamee jira. Har'as guyyaa afuraffaadhaaf walitti fufee haleellaan taasifamuun ka'ee jira. Kanaanis walumaa galatti waraanni kaaba Itoophiyaatti qaqqabaa jiru gara waggaa tokkoo guutuudhaaf jira. Sunis namoota hedduu kumaatama hedduu ajjeesee kaan bakka buqqisuudhaan gaagaamni namoomaa jiru guddaa ta'uun isaa himamaa jira. Wal qabsiifamees naannoo Affaarii fi Amaarattis rakkoon namoomaa guddaan gahaa jiraachuun isaa hin kaafama. Garuu qixa naannoo Tigraay leellifamuun naannoo Affaarii fi Amaaraa irratti buqqaatiin namoota rakkoon deeggarsa namoomaa gaagaamni walii galaan jiru dhimma waraana keessatti waraanni gaarummaa waan hin qabaanneef rakkoo guddaan akka jiru beekama. Qixa naannoo Tigraay kaafamaniin kaatii akka hin jiraannedha. Nama miidiyaalee xiinxalu ani taajabuu kan hin danda'e jechuudha. Inni sadaffaan barruun teelegiraaf tibba kana kan gabaasa qabatee bahee ministeerri muummee Dr. Abiy Ahimad yeroo itti daawwannaadhaaf ministeerotaa fi hogganoota olaanoo qabatanii gara naannoo Oromiyaatti godina Arsiitti wayita imalanitti Dr. Abiy kan jedhan wabii midhaan nyaataatiin of danda'uudhaaf midhaan alaa galuu ni hambisnaa jedhanii kan turan miidiyaaleen biyya England miidiyaan kun barruun The Telegraph jedhamu Dr. Abiy warra deeggarsa midhaan nyaataa barbaadaniif midhaan akka biyya keessa hin gallee ni daangessinaa jedhanii kaa'uu isaanii bifa xiqqoo ogummaa miidiyaa ala deemeen gabaasamee jira. Tariitii kanas miidiyaaleen biyya keenya gabaasnee jirra. Tibba kana dhimma kanas qulqulleessa odeeffannoo faakti cheek miidiyaan kuni odeeffannoo dogoggoraan tamsaase kana akka sirreessuudhaaf yaalu gaafatee jira. Haa ta'utii garuu jarri yoo hojjetan ammam naamusa ogummaa eeganii hojjetan kan jedhu gaafii asitti ka'uu qabudha. Caalmatti piroofeshinaalii gaazexeessummaa keessatti qaama madda odeeffannoo godhaturraa odeeffannoon kun sirriidha sirrii miti sagalee isaa keessa galchuunii fi dhimmoonni teeknikaa baay'een iddoo kanatti kan jiran ta'uu isaati. Gaan walii galatti miidiyaaleen biyya lixaa baay'een isaanii waan ta'e otoo hin taane seenessa yookaan immoo fedhii akeeka qaban galmaan gaachuudhaaf hojii tokko hojjetu keessa oduun gaafa hojjetamu galma isaa ilaalaniiti kan hojjetan jechuudha. Kana dhimmi arfaffaan immoo tibba kana ka'aa ture keessa dhimmi hogganoota UN Itoophiyaa keessaa ari'atamuu ammallee ka'aatii jiratti fufiinsaniin
yeroo darbee dubbii barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Guutareezis seeraan ala biyyattii irraa ari'aman jedhanii komii adda addaa kaasuutti fufanii jiru. Egaan komii isaanii dhageessisuun kun furmaanni mootummaa Itoophiyaatiin gidduutti furmaanni ta'uu qabu maali ta'uu kan qabu hin jedhu minkaa miidiyaalee alaatiin mootummaan Itoophiyaa birmadummaa biyya kanaa waan sarbuuf yaalaniif namoonni kun garee fincilaatiin karaa ergama itti kennameen socho'aa waan turaniifanan biyya ari'adhe jedhee jira. Kanaafis ragaan barreeffamaa dhiyaate hin dhiyaanneen dhimma ijoo miidiyaaleen kun baay'ee nafarsanidha. Mootummaan Itoophiyaa ragaa barreeffamaa jarri namoonni hoganoonni torban kunniin hojiitti himataman keessa harka qabaachuu ragaa barreeffamaa dhiyaateetti jiraadha gama mootummaa Itoophiyaatiin. UN immoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ragaan balleessummaa isaanii qindaa'inaaf hin dhiyaanne kan jedhudha. Egaan barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutareezis ammallee namoonni kunniin biyyatti deebi'uu qabu, biyya kanatti deebi'anii hojii idilee isaaniitti deebi'uu qabu, ergama UN asii qabu, galmaan gahuu qabu malee karaa seeraan ala ta'een namoonni kunniin otoo wanti isaanitti himataman kuni otoo balleessaan raawwatanii qulqulluudha namoonni kun jedhanii hooggantoota isaa as Itoophiyaatti hojjetaa turaniif falmaatii jiru. Egaan waliigalatti dhimmoonni bal'inaan ka'an waa'ee Itoophiyaa kanneen ijoodha jedhanii qabadhe dhimmoonni biroos turaniiru. Walumaa galatti odeeffannoon qabu kana. Teediroos Tola guddaa galatoomii keessumaa dhimmoota miidiyaalee addunyaa Itoophiyaa ilaalchisee galaalchaaleen adda addaa waan isaan jechaa turan akkasitti bareechitee daawwattoota keenya biraan geessita. Ulfaadhu. Ayyee guddaa galatoomii. Gara oduu Madinalarraa argannetti wayita dabarru pirezidaantiin Soomaaliyaa Mohaammed Abdullaahi Mohaammed fi ministeerri muummee biyyattii Mohaammed Hussein Rooblee dhimma filannoo irratti waldhabdee gidduu isaanii ture furuu fi waliigaluu beeksisaniiru. Waldhabdeen jara lamaan gidduu ture muddama dhaabbata tajaajila tikaa kan ilaalu yoo ta'u lamaanuu nama ofii isaanii filatan dhiyeessuu isaaniitiin filannoon waliigalaa ji'a kana filatamuuf ture hanga ammaa lafarraa harkifataa jira. Waliigaltee amma irra gahamee namni pirezidaantichi kaadhimmatanii tajaajila tikaa kan hoogganu ta'e kan ministeerri muummee kaadhimmatan ammoo waajjira gara biraatti deetaa ministeeraa akka ta'u waliigalameera. Kana malees madda waldhabdee ta'e kan ture muudama ministeera dhimma biyya keessaa yoo ta'u kunis furmaata argachuusaa dubbii himaan biyyaalessa mootummaa Somaaliyaa beeksiseera. Waliigalteen kun filannoo waliigalaa dhiyeenyatti gaggeeffamuu fi haala kan mijeessu ta'uu Aljeeziraatu gabaase. Waggoottan lamaan darban keessatti hojjettoonni wal'aansa fayyaa 100,000 caalan dhibee koronaatiin du'uu isaanii dhaabbanni fayyaa addunyaa beeksisee jira. Erga vaayirasiin koronaa Chaayinaa keessatti mul'ate galee hanga ammaatti dhukkubsattoota koronaa wal'aanuutiin kan bobba'an hojjettoonni 80,000 hanga 100,000 fi 80,000 gahan dhibee kanaan du'uu isaanii dhaabbanni fayyaa addunyaa beeksiseera. Waggoottan lama keessatti hojjettoota wal'aansa fayyaa hanga kana baay'atan dhabuun balaa rifachiisaa ta'uusaa fi hojjettoota lubbuun jiran irratti nuffii fi abdii kutannaa uumaa jiraachuusaas dhaabbanni fayyaa addunyaa yaaddoo isaa ibsee jira. Yeroo ammaa kana hojjettoonni wal'aansa fayyaa 100,000 fi 35,000 hojiirra jiraachuu isaanii kan ibse WHO'n ta'us kanneen dursaa talaallii argachuu qaban 5 keessaa tokko qofti talaallii guutuu argachuu isaanii hubachiiseera jechuun Aljeeziraatu gabaase.
Televezyiinii Itoophiyaa irraa oduun galgala kana isin biraan geenya akkuma itti jira kabajamtoota daawwattoota keenya ammoo dabareen kan biizinesiiti. Isaaf ammoo Gosaayee Birmajjii istiidiyootti argameeti kan inni jiru. Gosaayee akkam oolte? Abaaboo nagaa. Odeeffannoo biizinesii qabatee itti fufuu dandeessa. Tole ulfaadhu.